Maal gootan? Tummoo. Waan kana ajandaa gartee egaa abdii fi jaartii wal dhabanii kaanee akkasitti wal lolanii innis obboleessa isaa gartee kan filan araara kana geessuudhaaf deemna laan kana inni obboleessa kiyya inni jarjara abdii kuni akkasiiti mee waan kan soddaa nu duuba waliin deemee ilaallana obboleessa kiyya. Anammoo obboleessa yoo ni beektaa? Ganda sana ammaan tanaan ittiin dhaqu isitti kan ilmoo biyyaati akkasitti sareen hanqisee kan nama biraa gartee alaan galfannee nama saamee alaan galfannee jaartii ilmoo biyya qabdi. Sanirratti sareen hanqisee eega akkasitti mana na baase ammallee ani gartee achitti yoon deebi'u na fiigeetu achitti kuma badhaasaan kan badhaasaan irraa qabe. Ani obboleettuma isaatii waliin jiraachuun yoo rakkoo ta'e malee wanni isa waliin qabu. Kanaafuu isinummaan dhaqaadha. Bara badii biyya hundaa'uu ati bakka kiyya jirta obboleessa deemii fi deemaa isinummaan akka gootan godha. Nutu dhaqee fixa. Waan isaan nun jaa walumaa laalla. Hordoftoonni keenya hundinuu mee asirratti waan gartee uummanni nun jiru asirratti nu hordofaadha. Nu laalaa isin kenna. Waan gartee hanga qophii kana hanga dhumasitti nu caqasaa isin kenna. Haa isin asumaan haa isin. Ayyee. Apa wanti siapa macam? Intala dalam kita dalam. Obboleettii jeesee okkitee na galu. Jaarsa isaa dhaabee galfate. Egaa turtii xiyyaaruu kan biyyoota na bira dhiisanii. Aboo achi manguddoo ta'ee dhufan. Aboo akkamitti karaa abdee gabiiti. Akkanatti qabee galfate. Kun haasaa akkamii oolu. Intala akkamitti karaa dhaabee galfate. Isiin sokkitee si bira jirti. Isiin sokkitee na bira jirti obboleettii. Obboleettii jee. Obboleettii jeesee. Hayyee. Haadha ilmoo tanaati. Haadha ilmoo tana ilmoo nu guyyaa ho'i. Eja dhufan na bira. Hayyee. Aboo akkuma haasaa miti. Intala namaa haadha abdii galchuun tokkitii jedhani. Hayyee. Hin galtu. Hayyee. Biyyoon fuutani. Hayyee. Araara fiddan malee jedhe. Hayyee. Hayyee. Kuni fayyidu. Tanaafis jaammate tanaaf. Bareedu tuni fayyidu ba. Tanaaf akka caaraa mataa jedhe. Tanaafin araara mataa jedhe mataa kun egaa ijaa deemaa dhufu jira. Dhufu jiranii mamma isaan. Dhufutti jiranii. Itti ilaalaa jira. Uffii namaa malee namni hin ta'u obboleettii namaa sokkitee mana jirtu. Akka moo ta'uu karaa tumanii galchan. Itti ilaa fudhanii haadha ilmoo tanaa. Na tuffate malee. Ilaalatee immoo. Hayyee. Waan godhe amma isiisu nu tuffachiise lafa jira deemtee. Yaa fi siin jirre ati edallee isa edallee isarratti nu tuffachiise. Siin nu Ammallee tuffachiise. nu tuffachiise jettaa. Siin nu tuffachiise irraa hojjaa. Qoy marii jedhe. Duraan maati naa wanni ta'a. Rama sanii kan jedhu hin ta'isu hojii as galfatu. Anaan duba Akkasii amma laa inni kun. Inni kun dhiiraa miti. Karaa irra deemaa taate. Humnaan galchee miti. Qoy qabbarii taate bachiisin nuuf dhufanii nu hafe si gaafata. Way edollee kan lubbuun na dhiibataa bulee hafi wallaahi inni nu akka isaa ta'e. Aboo mee dhaabbatta isaanii dhufanii. Waan qabatanii dhufatan. Horma sana dhaabu malee. Intalli jangaltu. Yakkaa mi akka guddaadha. Saafi jaammate. Isaanii saala ni dhayi. Raabni ni dhayi isaanii isaanii. Oi. Sena. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Intal. Ayah. Ayah. Tata. Kota yun. Abu ayi kala mena bari kala uno. Jadi kana. Kanan tayo. Obboleeyyan isaati moo jaarsa isa muka tume kan? Obboleessa. Obboleessa. Obboleessa abdii. Ayya. Jaartii isaa sokkitee jedhamu mataan dhabe. Ayya. Jaartii isaa sokkitee jirti alaa galfate. Ayya. Alaa galfatee gaafa san ballee isheen eega dhufe. Wanti eega dhufutti asitti inillee harka karaa jajjata jettu. Amma waan irraa kaatee hafii jenneeti. Ayya. Hambifu. Ayya. Asitti isaa xiqqeessanii baasanii jechuudha. Asitti dhufne egaa waan hojjetan waan isuma eeganneeti. Asitti dhufne. Itti badii isaa beekeetu ni balleesse yaa inni. Egaa badii egaa alaa galfatu sangaa jaartii isaa illee galfate. Waan isin hojjetan naannoo olmaan barsa. Jaartumsaa galfate qabar namni isee sokkite isiin tun nama qabdi obboleessa fi alaa galfachuu san xiqqoo boqqottuma. Egaa sangaa bayyoo isin araarsan. Waa maali islaamaa fi dhaabbataadha. Araara keessan fidadhaadha. Isinirraa qabna waan rakkoo jaartii isanii galfattanii waan nu galfattanii araara waan isaan fayyiftan fidadha. Allah sangaa hoo Sama yaani walumaan Araara ne dhufnaa fidaa. Araara walumaan naa fidaa. Inni waqta. Maal gocha? Maal gootan? Tummoo. Itti lafarraa irraa ni do'a. على ابوك عليك بابا بابا جنب على ابوك هاي إذا رادوا نيجا البديدي يودي قال لك جن على تبوك هيا. Bella, yaa jiru dura irra. Hai. Oh, Intala jaaraan lukkuu si gaani. akka hai. Ana ba. Isa maisi dhiibsi. Akkana godha. Lukkuu akkam si galcha dhaatti araara. Sumatu fudhee waa gubbaa. Tuffii guddaa. Adduu simbiraan nyaamame maal fiigu baaba. Us, Si tuffadhe malee akkam taanaan lukkuu namaati. us, si duraan waa balle. Si ganda keessan hin kabajne. Us, si tun kabajne ganda keessan. Kana godha. Umarraa kabajaa dhatte. Dhalaan maal akkana? Dhalaan isiin isin kabajje akkana hin taane. Mana dhufanii nuti malee. Ha? Miila hunda na jedhanii birciqoo dhaqan.